Hoggu takka rabbumaa jaa isinin kadhadha akka abbatti, akka obboleessatti, akka jaarsa biyyatti. Hoggu takka rabbumaa jaa dhaabbadhaa of duuba. Sheekuma keenyaa gargaaruu qabna jiru. Ofiifuu gargaarsa barbaadu. Jedhaa subhaana wal dhugaas. Wallahi ani kuma jedhan bara ajaa'iba kuma shan amma ergennaan sheeknaasir akka waan hirmee taate abadan natti ergu jedheeni dide jechuudha jechuu maaliifi imaana qaba mucaan kun imaanumarraa akkana ta'e ofiif kuma dhibba maalii baasee ibsa jaartin durallee ergee deebi'ee masjid ustaas kamaan eeguun ergee deebi'ee. Assalaamu alaikum jennee salamtaa warra jannataa. Assalaamu alaikum jennee salam. Dhugaa dubbachuudhaaf afaanii isin fudhatuufi miti. Afaanii isin fudhatuufi miti. Amba sahaabaa gaafa Umar radiyallahu anhu ardaa nama wayii sahaabatti qaraxiitii keessa diinaara kennee mee bira turi haala isaallee hubadhu. Waan isaa hubadhu. Qaraxiitii tana Umar irraa sitti dhufte je'i. Haala isaallee hubadhu. Eeganaa biraa deebii je'een keessummaayi. Namtichi qaraxiitii fuudhee bira dhaqeet bulii sadii bira taree haala isaa to'atee jedhan. Wayita waa nyaatan nyaanni isaanii daabboo goggogaa kana guyyii bulii sadii keessummaa kana kenna jedhan. Namni ollaa dhufee aboo nama kana miidhamaadha nama miidhamarra qubatte. Mee yoo ammallee tiniin ka'as turtu taate baay'ee ammallee tiniin yoo ka'ammoo tiniin imala isarra ka turtu taate namni kun nama hiyyeessa mana keessallee waan qabuun beeyna mee gara keenna kottu jedheen. Diinaara dhufeef san maal godhe beeytanii hogguma san halkan takka facaasee hiyyeessarra facaasee fite jedha. Umaritti deebi'ee maal godhe namni sun diinaara halkan takkittii san biran bulle namni sun. Hiyyeessarra facaase ka ofiiyyuu mana keessa qullaa jiru. Namni kun nama san nan fakkaata. Ana maal dubbattan sila anaftaamiidha maal dubbattan. Namni kun nama ammallee tiniin nama san nan fakkaata. Naasir Hamzaa bareeda jette rabbi umrii kee umrii kee keessallee barakaa rabbi nu haa ta'u. Sadarkaa kee rabbi ol haa buusu. Maal dubbattan gara nan deebitanii? Maal dubbattan anaa maal dubbattan an fayyaan qabu? Nama fayyaan qabne hin argitanii? Laa hawla walaa. Sheekh Roobin na dubbisa. Ila amma bosona baalellee Naasir illee na ulfaadha. Dhugaa isinitti himuun dhugaa isinitti himu wallaahi wallaahi rabbi natti shaahidii isin akkanaa jechuudha odoo ofi jedhe maaliif ittiin beeka. Waa kennee fayye ani ana mataa kiyyaa waa kenneetti anaa miti abbaan kiyya jechuun waa kennee fayye bakka tanitti beeka. Namni amma isin waa miidhan seetanii mi wallaahi hin miidhamne. Akkamitti yoo waa kenne fayyaa argadha. Du'aayi naa godhaa malee wallaahi sagantallee jijjiirinaa. Alhamdulillah hanga silaa wallaahi dalagaa biyya Su'uudii tana keessa jira bakka afur dalaga. Eenyuun naa laaffise rabbi naa laaffise wallaahi na qarqaartanii jirtanii sagantaan jijjiirinaa an ammaa dabalee kenna yoo isin naan jettan. Dakalat alayya dunya litufsida akirati. Duniyatu mana kiyya seene akiraatti kiyya balleessuu jedhe. An bakkanaa kanatu biyyee jala jira. Bakkanaa tanatu biyyee jala jira. Tarte biyyeen nyaatte amba biyyee nima nyaatte bar. Ka margi irratti marge abbo Ahmadi. Yaa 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 ummata keenna ka rabbiin aqlii isinii kennehu. Aboo aboo nama kana rabbi darajaa isaa ol haa fuudhu. Aboo nama kana rabbi darajaa isaa ol haa fuudhu. Aboo nama kana darajaa rabbi darajaa isaa rabbi ol haa fuudhu. Mana isaa kana ammoo mana ammallee tiniin wallaahi mana durummaa rabbi haa godhu. Mana durummaa rabbi haa godhu. Nama ganda akiraatti ammallee tiniin waan kennate kana argatu rabbi si haa godhu. Nama akiraa milkaa'u rabbi si haa godhu. Ambi duraan tarte ambi wal jaalattu lubbuu ofii caala. Akkuma Ahmad bosona baalee quraana qara'e way uthiruuna ala anfusihim walau kaana bihim kasaasaa jechuun ummata duraanii keessallee ni dabre. Ammallee numa jira ilmi namaa dhokateetumaan jira ilmi namaa kadhoo isaan waa darbatee deemutu jira ilmi namaa. Abboo waan ati quba hin qabne rabbi si haa kennu. Waan ati quba hin qabne rabbi si haa kennu. Waan ati quba hin qabne rabbi si haa kennu. Aboo aboo ati muslima mara bira dhaabattee rabbi si bira haa dhaabatu. Abboo muslima bira dhaabattee rabbi si bira haa dhaabatu. Hajaa tee rabbi si haa cufu. Akiratti illee bal'ina jettamme waan jaartii achi erge keessaa namaa kenna jedhan namni maal jettame waan jaartiin itti jirtu meelaalati rakkina jaartiin itti jirtu laali keessaa kutee namaa kenna jedhan. Abboo garraa abbootiin rahmanni rabbii si haa kutamtu. Garraa aboo garraa abbootiin kaaznaan ajaa'ibaa si haa banamu. Garraa kanaa kaaznaan ajaa'ibaa si haa banamu. Hajaa ta'e oola gala rabbi haa godhu. Hajaa ta'e oola gala rabbi haa godhu. Kullii keessan ka har'a abboo kennattanii fi kan iyyattanillee niyyaa keessan rabbi isinii haa guutu. Hajaa teessan Rabbi isinii haa guutu. Ahmad Bosona Baalee darajaa kee Rabbi ol haa fuudhu. Kullii keessan darajaa keessan Rabbi ol haa fuudhu. Abuu Yaayaa isinillee, Usmaan isinillee, Sheek Kamaaloo ka mana keessanitti Rabbiin waliin nu qabellee, nama jannata keessan walii qabamu Rabbi nu haa godhu. Nama jannata keessan walii qabamu Rabbi nu haa godhu. Aboo nama jannata keessan walii qabamu Rabbi nu haa godhu. Aboo darajaa keessan Rabbi ol haa fuudhu. Ol fuudhee Rabbi gadi isin hin deebisin. Bakka salphinnaa Rabbi isin hin dhaabin. Isin dubbachiisee Rabbi isin hin cal'isiisin. Ilmoo gaarii Rabbi isinirra haa baasu. Ilmoo fayyaa qabdu Rabbi isinirra haa baasu. Ilmoo ija dhabdee miti, ilmoo luka dhabdee miti, ilmoo harka dhabdee miti. Ilmoo gaarii Rabbi isinirra haa baasu. Ilmoo qaamaanillee nagayaa, ilmii diiniinillee nagayaa, ilmii qaamni isiillee nagayaa, ilmii ilma diin Rabbi isinirra haa baasu. Kofa keessan kanarraa ilma diin Rabbi haa baasu. Ilma biyyi itti fayyadamtu Rabbi isinirra haa baasu. Gaafa asirraa godaantan gala keessan Rabbi haa tolchu. Rabbi ol isin haa fuudhu. Rabbi ol isin haa fuudhu. Haganuma dubbachuuf nama sanittuu deebine Rabbi haa milkeessu. Qeerroo Biratti illee inshallah waan dandeenyu namoota gargar ni dubbisna, namoota isa dinqisiifatuu fi isa hordofuu jira. Jara sanillee itti bilbilee inshallah keessa keessaan dubbisuu yaalii godha. Obboleessa keenya kana immoo jarana mee anumarraa hoo eegalaati. 10,000 ka Baalee malee jaartii isaa saniif dirmannaa anallee 10,000 ka biraa itti na hisaaba. Akkasitti mee namni kanarratti dabalamtan dhiifama naa godha. Maaliif ta lubbuu gisee dhufte obboleessa keenya ka Roobee borullee itti deebi'uu dandeenya, iftaanillee itti deebi'uu dandeenya. Nama hospitaala jiru eega namni sun humna keenyaa ol dabree waan takka godhuu dadhabne deebinee walitti bobba'uun hin barbaachisu. Obboleessa keenya ka sheekuma keenyaa gargaaruu qabna jiru ka ofiifuu gargaarsa barbaadu. Yaa subhaana man rafa'a samaa. Wallahi ani 5,000 5,000 Bara ergee ajaa'iba na ammallee fakkaate. 5,000 ammallee ergennaan Sheek Naasir irratti jechuun maaliifi imaana qaba mucaan kun, imaanumarraa akkana ta'e ka ofiifuu 100,000 maalii baasee osoo jaartiin durallee ergee deebi'am. Mee isa Baay'ee deebisaanii turee jira asiin dura beektanii amaliyaa ka taate ka hospitaalaa baate hin beekne, mee waa'ee san inni nu haa ibsuuti. Ol deebisa ammayyuu 5,000 nuu niyyate mucaan kuni. Mee ol deebisaanii. Bara Sagantaa Ofuma biraa isaatiif qabnee Sagantaa jijjiiruu osoo hin taane sagantaa isaa yoo guyyaa jabduu biraa jiraatte addumatti guyyaa mata biraa duree gooneeti isaatiin sagantaa dandeenyu qabannee goona Salaamu alaikum kunooti inni warahmatullahi dhufe waa. wabarakatuh. Takkaana dubbisa. Waalaikum salaam Namni warahmatullahi. Laala waan isin dhugaa jedhu. dubbachuu dhugaa Okay, na dubbachuudhaaf dubbisa. afaanii isin Seenna fudhatuufi miti. Afaanii isin fudhatuufi miti. na dubbisa. Amba sahaabaa gaafa Umar Na dubbisa. radiyallahu anhu ardaa nama wayii sahaabatti qaraxiitii keessa diinaara kennee, mee bira turi, haala isaallee hubadhu. Waan isaa hubadhu. Qaraxiitii tana Umar irraa sitti dhufte je'i. Haala isaallee hubadhu. Eeganaa biraa deebii je'een keessummaayi. Namtichi qaraxiitii fuudhee bira dhaqeet bulii 3 bira taree haala isaa to'atee jedhan. Wayita waa nyaatan nyaanni isaanii daabboo goggogaa kana guyyii bulii 3 keessummaa kana kenna jedhan. Namni ollaa dhufee, aboo nama kana miidhamaadha, nama miidhamarra qubatte. Mee yoo ammallee tiniin kaas turtu taate, baay'ee ammallee tiniin yoo ka ammoo tiniin imala isarra ka turtu taate, namni kun nama hiyyeessa, mana keessallee waan qabuun beeyna. Mee gara keenya kottu jedheen. Diinaara dhufeef san maal godhe beeytanii? Hogguma san halkan takka facaasee hiyyeessarra facaasee fixe jedha. Umaritti deebi'ee maal godhe namni sun diinaara san? Halkan takkittii san biran bulle namni sun. Hiyyeessarra facaase ka ofiiyyuu mana keessa qullaa jiru. Namni kun nama san nan fakkaata. Ana maal dubbattan sila anaaf taamiidha maal dubbattan? Namni kun nama ammallee tiniin nama san nan fakkaata. Naasir Hamzaa bareeda jette. Rabbi umrii kee haa umrii kee keessallee barakaa Rabbi nu haa ta'u. Sadarkaa kee Rabbi ol haa fuudhu. Maal dubbattan gara nan deebitanii? Maal dubbattan anaa maal dubbattan? An fayyaan qabu. Nama fayyaan qabneen argitanii? Laa hawla walaa. Sheek Roobe Akkana na dubbisa goona takkaana dubbisa. Sheek Ila Naasirii sirrii amma bosona jedhanii Baalellee sagantaa kana Sheek kanuma Naasir illee na xumurraa. ulfaadha. Dhugaa isinitti himuun dhugaa isinitti himu, wallaahi wallaahi Rabbi natti shaahidii, isin akkanaa jechuudha odoo ofi jedhe maaliif ittiin beeka. Waa kennee fayye ani ana mataa kiyya waa kenneetti anaa miti abbaa kiyya jechuun waa kennee fayye bakka tanitti beeka. Namni amma isin waa miidhamseetanii mi wallaahi hin miidhamne. Akkamitti yoo waa kenne fayyaa argadha? Du'aayi naa godhaa malee wallaahi sagantallee jijjiirinaa. Alhamdulillah, hanga silaa wallaahi dalagaa biyya Su'uudii tana keessa jira, bakka afur dalaga. Eenyuun naa laaffise? Rabbi naa laaffise. Wallaahi na qarqaartanii jirtanii sagantaan jijjiirinaa. An ammaa dabalee kenna yoo isin naan jettan kanattu. Maaliif jennaan addunyaan barbaadu akiratti illee milkaa'uu barbaada. Wallaahi Rabbi natti shaahidi. Kanaaf Allahu akbar. Kuma takka rakkoon qabu, haga silaa hin rakkanne naa obsaatan rakkoon qabu, abshira. Na ulfaadha na Barakallahu fik, obsatan barakallahu wallahi fik. hin jedhe. Jazakallah, jazakallah. Barakallahu fiikum Ustaaz Naasir illee Barakallahu yaani fik. Khalas, isaa haganuma bareeda. haganuma Sagantaa kana haganuma sirraa dhageenyee Abshira qalbillee tasgabbeessuu barbaanne ulfaadhu abshira. galatoomi. Naaf galatooma. Waa takka yaadiin gaafamoo wanni rakkoon joo jiraatti nu beeksisa obboleessoo obbolummaan keenya Abshira afaanii qofaa miti. Inshallah si waliin jirra abshira kalaas abshira. sagantaa keenya gara Sheek Roobee Baaleetti deebisaa jarana warri asirra Akkana kun warri asirra teessan Sheek akkana. Abuyyaa yaan isin gaafachaa jira mee namni if qabdan if qabaan rabbuma qabaati qaba qabeenya qabaanneeti miti kaarraan tana waa kan nu jiru jarana rabbi qabnaadha buru beekaa rabbi qabnaadha har'a Sheek Roobee gargaaruutti hin jirru obboleessoo nuti diinaa bira dhaabbachaa jirra. Sheek Roobeen gurbaan nyaatee dhuguu jiraa beeki rafuu jiraa beeki beela hin qabu garuu Qur'aan hadiisa rasuulaa isinas Akkana barsiisu wallahi. itti mijibu. Assalamu alaikum. Fayyaa rabbinaa haa kennu namni Ooroo jettan. galchaa sheekamaa jalaa bayaa kalaasanii isin dhageeffadha Mee koomantiin. Ooroo galchaa. mee lafeelee xiyyaa horoo teessan keessa. Wallaahi birriin isin kennitan xiqqoodha. Wanni rabbi isinii kennu guddoo. Kuusi ila nama kunoo abbaa jiloo jedhu abbaa jiloo seensisiin kamaalo. Abbaa Hangaruu jiloo ergachuun hayyee. danda'u koomantii ma barreessa achumaan na seensifta abbaa jiloo Ani seensisiin. birrii 1000 jedha. Ani birrii 10,000 jedha namni wayii. Ani birrii 10,000 dhiyaadhe jedha. Sheekaa Annaanuma Ustaaz Namni 10,000. 5 jedha. Roobee baatee Mee takkaa qoya. boqotanii haa Mee dhufanii qoya ka. fagaatini deebisanii Mee takkaa dhageeffadha du'aa'ii namaa goona dhiiroo. Mee dhageeffadha namni hundi yoo qaanadhe mee nama kana. Hanaan jedhama Hanaan Umarii. Mee du'aa'ii bareeda godhaafi. Waan hin dhumanne rabbi isaa haa kennu. Fayyaallee rabbi isaa haa kennu. Horoo isaa keessallee rabbi barakaa haa kaayu. Mee du'aa'ii godhaafi. Tole tole. Abbaa jiloo naqa abbaa jiloo seensaa bakka jedhan. Ee rabbiin waan ambiyaan Aadam irraa haga Nabi Muhammad salawaatullahi wasalaamu alayhi kadhatteen kadhanne rabbiin libaasa alaafiyaa rabbiin isii ammoo haa uffisu. Ee waan isii rakkisaa hunda rabbiin rakkoo hunda rabbiin irraa haa kaasu. Ee balbalti khayrii hundi rabbiin ammoo isii haa banu. Ee wallahi waan sahaaban kadhattee waan ammoo ambiyaan kadhatteen waan malaa'ikaan sab'a samaawaat halkanii guyyaa yusabbixuuna billeeyli wannahaar ka jedhaniin sun halkanii guyyaa kadhataniin kadhanne rabbiin laafinna kennanii miti jabeenna isaatiin libaasa alaafiyaa rabbiin isii haa uffisu dandeettii isaatiin. Warra waan jedhe rabbi irraa milkaa'u rabbiin nu haa taa'isu. Rakkataa hunda rakkoo keessaa rabbiin haa baasu. Akkuma obboleessi keenna jedhe mallaqaa miti kana fayyisu du'aayi jedhe. Ee du'aayin nama fayyisa dhugaadha. Nama waa kennetu fayya. Fayyaan kiyya du'aayi jedhe. Laala obboleessa keenna mee sifa isaa laala subhaanallah. Wani na fayyisu du'aayidha malee mallaqaa miti du'aayi naa kadhaa jedhe ani. Birrii hakimitti baasu caalaa ka du'aayitti baasuun fayya. Rabbitti jala harka nu qabadha jenne. Obboleessa keennan eegalee jaartii obboleessa keennatiin eegalee isii ammoo amma 10,000 kennite wajhii rabbiitiif fayya waa'ee fayyaatiif kennite fayyaa duniyaa fi akhiraatti illee isiillee maatii isiillee abbaa warraa isiillee haadha abbaa isiillee rabbiin aafiyaa libaasa alaafiyaa rabbiin haa uffisu dandeettii isaatiin amrii isaatiin jedha. Inshaallah rabbiin nurrallee qeebalee ifaajee tanallee nurraa qeebalee. Hoggu takka rabbumaa jaa isinin kadhadha akka abbatti akka obboleessatti akka jaarsa biyyatti hoggu takka rabbumaa jaa dhaabbadhaa of duuba deebi'aa laalaa duuba. Darajaa yoo barbaadde darajaan ta dhugaan argatan turre bareedaa ta kijibanii sobaan argatanirra dhugarra dhaabbatanii kabajaa ulfina rabbiin sii kennuutu irra bareedaadha. Yoo horii taate wanni barbaade deemnu horii taate qabeenya taate qabeenya ka dhugarra dhaabbattee rabbiin dhugaan sii kennu ka dhugaadhaan rabbi sii kennuutu irra bareedaadha. Ulfinni sobaan hin argamu. Waman yuhinillaahu famaa lahu min mukrimin. Nama rabbi isa xiqqeesse namni isa guddisu hin jiru. Nama rabbi isa kuffise namni isa kaasu hin jiru. Nama rabbi isa salphise namni isa guddisu hin jiru. Namni guddina barbaade rabbi bira haa barbaadu. Namni duniyaa barbaade rabbi bira haa barbaadu. Namni kabajaa barbaade rabbi bira haa barbaadu. Namni duniyaa fi akhiraa barbaade duniyaa fi akhiraa rabbi bira jirti. Rabbitti dilooynee wanni argannu hin jirtu. Ulfinni rabbii wajji wal dhabnee argannu. Kabajaan rabbii wajji wal dhabnee argamnu. Horiin rabbii wajji wal dhabnee argamnu. Beekamtiin rabbii wajji wal dhabnee argannu. Funyaan inni haa ba'atu jee uummanni kiyya hoggaa waan takka diduu ka'e funyaan inni haa ba'atu wanni kan kee hojjatu. Assalaamu alaikum jennee salamtaa warra jannataa. Assalaamu alaikum jennee salamtaa.